Lubbuun mucayyoo kana yoo deebi'uudha baatiyyuu namoota gara fuulduraatti jechuudha wantoota akkanaa hamoo kana hojjetanii fi barumsa guddaa ta'a jedheetii yaada. Kanaaf itti fufee seerri akkanaa itti fufuu qaba Itoophiyaa keessatti yeroo hedduu jechuudha. Ijoollota keenya ol adeemtuu ijoollee xixiqqoo durbaa jechuudha akka isheen hin guddannee fi wantoota yakka fofokkisaa akkanaa kana irratti raawwachuudhaan yeroo darbee keessatti mucayyoo erga gudeedanii warratanii booddee karrarraa sanillee hin jiru akkasuma immoo jechuudha mucayyoo Feenet kan jedhamtu naannoo Amaaraa keessatti namichi gibbii isaanii keessatti kiraayii galaa turanii mucayyoo sana waan barbaade godhee warratee ashaa afaanitti naqee dhimma isaatti baatee inni sachumaan callifamee isiniin jedha obboloota kooyi nagaa waaqayyo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii annagaadha rabbiin galannaa ta'u jechaati obboloonni jalqabaa kaatanii hamma dhumatti na hordofaa na jajjabeessaa turtanii guddaa galatooma isiniin jechaati haaraa kan dhuftanii ammallee chaanaalii kana subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaadha yaada qabdan immoo akkuma kanaan dura nuuf kennaa isiniin jedha koomentii jalatti turtiin keessan hana wajjin haa ta'u isiniin jedha samoona kana wanta sooshaal miidiyaa irra deddeebi'aa jiru lubbuu daa'ima waggaa 11 darbitee fi deebi'ee yoo galuudha baatillee dhaloota boodarraan dhufanii obboloota keenya shamarranii hin qabna nutillee akkasumallee boruttillee yoo rabbi jedhe nutillee dhala godhachuuti dandeenya jechuudha warri hin qabne warri qabu immoo hin qaba ijoollee isaaniitiif illee baay'eedha jechuudha kan isaan sodaachaa jira warri dhala qaban dhala durbaa of jalaayi kanaaf adamni akkanaa kun bareeda ta'e isiniin jedha haati jechuudha garaa jabaatte ilmoo ishee ajjeefti jedhee hin yaadu jechuudha bara kana keessa wanti dhageenyu fi wanti hargaa hooluu wanti gaariin gurra namaatti tolu hin jiru barri kun bara dhumaati natti fakkaate obboloota kooyi viidiyoo kaleessa hojjedhee ture irratti waa'ee mucayyoo biyya Arabaatti boqotte jedhamee maatii immoo isarratti yaa'ii kaafame jedhame irratti maatiin ofii akkasiin godhanii jechaatee turtanii jechuudha isa kana waaqayyotu beeka isiniin jedha maatiidhuma sanaa fi waaqayyo qofatu beeka malee nuti hin beeknu jechuudha garuu nuti wanta keessaa barumsa argannu tokko keessaa fudhanne isa kaan immoo uumaa keenyaa dhiisuudha isiniin jedha akkuma beekamu mucayyooni haadha fi abbaa buddeenaa du'aan akka adababan itti murtaa'e jarri lamaan suura irratti mul'atan kuni jiraattota magaalaa Dirree Daawwaa yommuu ta'an haadha fi abbaa buddeenaa mucaa kanaati. Haati daa'ima kana mucaa kana fudhattee namicha kanatti heerumte. Namichi mucaa waggaa 11 kana dirqisiisuun gudeeda. Haati mucayyoos yakka ilmoo ishii irra ga'e mana murtiitti himachuu osoo qabdu gocha kana dhoksuuf mucaa ishii ijoollee ollaarraa dhorkuun mana barumsaas akka addaan kuttu taasiste. Kana malees dubartiin kun abbaa manaa ishii yookiis abbaa buddeena mucaa kanaa waliin ta'uun daa'ima kana reebuun ajjeesanii manni murtiis daadhacha ta'anii lamaan isaanii irratti adabbii du'aa dabarseera. Bara hamtuu bara haati ilmoo miixattee deesse gara jabummaan akkas gootu keessa jirra jedha jechuudha obboloota kooyi. Dhugaa dubbachuudha fi afaanumaan waan akkana dubbachuun baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Maaliif bara kana keessatti seexanni sammuu dhaloota namaa fudhateetoo adochee gara barbaadetti kan inni fudhateetoo ittiin deemaa jiru dhaloonni bara kana keessatti kaafunyoo baateeti laayivii ba'ee ofan ajjeesa jedha kaan immoo waliqalee wal ajjeeseti kan inni wal biraa deemu bara haati jechuudha ilmoo ofiishiiti miixattee deesse ji'a meeqaa garaatti baatte akkas gootu keessa jirra jechuudha kana ani hin beeku jechuudha waanuma isaa hin gooti jedheeti siin amanuu dhalli namaa waan ama akkasii kanas immoo hin hojjeta jedhee yaadu seexanumatu sammuu dhaloota namaa adooche jechuudha malee namni waan hamaa akka
akkasii haadha miti namuma ta'eetuma iyyuu jechuudha namummaan keessa isaa kan jiru dhiiga namummaa kan qabu gocha akkasii kana irraa raawwata jedheetoo yaadu jechuudha obboloota kooyi waaqayyo waan akkanaan waa oolchuu kana jechuudha jabeessinee uumaa keenyanii kadhachuun baay'ee barbaachisaadha garuutii adabbii seerri godhe kuni akka amantaatti yoo gaarii ta'uu dhaabate yoo akka amantaatti kan hin eeyyamamne ta'eyyuu jechuudha adabbiin akkasii dhaloota boodarra dhufanii fi barsiisodha waan ta'eef wanta kana itti fufuu qabayyuun isin hin jedha maaliif namoonni waaqayyo sodaatanii namoonni waaqayyoon ofirratti safeeffatanii gochoota akkana badaa kana hin hojjetan jechuudha hin abboomamu warri immoo waaqayyoof hin abboomamne immoo dirqama jechuudha seera jala ooluun dirqama seera jalatti buluun namoonni waan balleessaa hin hojjenne namoonni ammeenya hin hojjenne namoonni isaan doorsanis hin jiru seerri isaan irrattis immoo homaa miti jechuudha maaliif amma balleessaa tokko hin balleessinetti namni seerri jechuudha waan tokko isatti murteessuuti hin danda'u namni amma balleessaa tokko hin hojjennetti murtii du'aa jalallee hin jiru siniin jedha obboloota kooyi kanaafiyyuu wanti akkasii Itoophiyaa keessatti otoo namoota balleessaa hojjetan irratti itti fufeetooyi kan murtoon akkanaa kennamu ta'ee namoonni warri booddeerraan immoo waan akkasii raawwachuudhaaf itti kakaanillee booddeetti deebi'uutii danda'u jechuudha namni seera malee waaqayyo uumaa keenya sodaatu jechuudha dhiiseera uumaa isaa sodaachuu maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha yeroo tokko biyya lafaa kanarratti waan hafnu nutti fakkaata yeroo tokko biyya lafaa kanarraa waan boqonnullee nutti fakkaatu jechuudha kanaafiyyuu namni gaafa yaada waaqayyo yaada uumaa isaa keessaa ba'ee namummaa isaa gaafa gadi lakkisee seexana wajjin hojii baqa waan ammeenya wajjin gaafa walitti firoome waaqayyo immoo jechuudha wanta amaa sanatti dabarsee kenna jechuudha maaliif waaqayyoon dirqamaan dhala namaa eenyuyyuu taanani waan gaarii akka nuti hojjennu hin godhu jechuudha garuu namni waan gaarii akka hojjetuu fi akka sanaaf jechuudha kan uumame akka kiyyaatti jechuudha akka amantaa kiyyaatti macaafni qulqulluun namni bifaa fi fakkeenya waaqayyootiin uumamee jedha kana jechuun obboloota kooyi namni waan gaarii hojjechuudhaaf akka uumame namni jechuun nama yaadu nama sammuusaa gaariif ama garbaafatee gara gaarii hojjechuutti nama deemu nama uumaa isaatiif ulfina kennu nama akka isaatiif yaadu nama jaalatu akkasuma immoo wanta amaallee kan baqatu kan jibbu kan irraa dheeksu jechuudha kanaafiyyuu namni gaafa yaada waaqayyoo keessa ba'ee gaafa harka waaqayyoo jala ba'ee harka seexanaa jala hojii hammeenyatti dabarsee of kenne waaqayyoos immoo mirga dhala namaatiif kenneera waan ta'eef dirqama irratti fudhatu jechuudha namni kamiyyuu jechuudha biyya lafaa kanarratti wanta godhe guyyaa tokko uumaa isaa fuulduratti kennuudhaaf jira jechuudha wanta godheefi dabarsee dubbachuudhaaf jira wanta godheefis immoo adabbii fudhachuuf jira jarri kun ilmoo isaanii harka isaaniitiin ajjeesan ani garuu beeku jechuudha naman waan ta'eef ilmoo isaanii irratti adaba akkasii fudhatanii biyya lafaa kanarratti seera jalatti lubbuu isaanii odoo hin taane foon isaanii du'eera uumaa keenya fuulduratti illee akkasuma jechuudha deemanii adabbii fudhachuuf jiru jechuudha waan akkanaa kana waaqayyo nama haa baasu egaa obboloota koo namni kamiyyuu amantaa qaba waan ta'eef waan namaa kanatti amantaan bobbaa jedhee nama bobbaasu hin jira jedhee hin yaadu waan ta'eef adaraa keessanii amantaa qabdanitti jabaadhatoo amantaa keessa seeraan hordofaadha isiniin jedha wanta galgala keenya irrattis badiisa akkasii fidu kana hojjechuun galgala keenya balleessa waan ta'eef wanta goonu kamiyyuu jechuudha itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha seexana bitamuutii hin qabnu amma jirrutti humna qabna dargaggummaatti jirrallee yoo ta'e borutti jechuudha dargaggummaan keenya akka darbu wanta amma gochaa jirru kana akka deebinee jechuudha ga'eesaa yookiis immoo firiisaa akka ammannu beekuun barbaachisaadha isiniin jedha biyyuma lafaarratti yookiin akka kanatti yeroo tokko seerri kinoo wanta goone adabbii nutti laata waan ta'eef uumaan keenya immoo wanta goone hunduma isaa balleessaa keenya guyyaa tokko otoo nu dadhabin hin hafa jedheetoo yaadu isiniin jedha obboloota kooyi kanaaf wanta akkasii kana akka nurra hin geenye fi waaqayyoon kadhachuun baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha
yaanni dogoggora immoo yoo jiraate na of kalchaa isiniin jecha obboleettii keenya immoo waaqayyo uumaan keenya lubbuu ishee hamaaru maatii kanas immoo waan jennuun hin qabnu isiniin jedha haati ilmoo ishiitti akka kana garaa jabaachuun baay'ee jechuudha baruma isaatu bara fokkisaa bara dhumaa ta'ee isiniin jedha egaa obboloota koo yaanni hin qabu kanumadha dogoggorri yoo jiraate na of kalchaa